Egaa ijoollee qophiin keenya ammas akkuma itti fufeetti jira. Amma immoo tapha bareedaa dorgommii cimaa ta'e tokkotu qophaa'ee jira. Egaa akkuma argitan dorgomtoonni qophaa'anii jiranii warri hamilee kennuufis garee garee isaaniitiin dhaabbatanii jiranii. Seera taphichaa isinitti himna. Jalqabani. Akkuma argitan maskiin kunoo harka mirgaatiin jirti. Nimoonis immooyyuu na cinaa jirti. Amma gaa ija isaanii nan hidha. Achi booddee suuta jedhanii deemanii kubbaadhaanii manitti galchuudha jechuudha. Manii jennaan immoo kana isinitti fakkaatin isa gool jedhamu san jechuudha. Amma gaa eenyutu mo'ataa walumaan ilaalla. Yoo kubbichi hin galiin immoo hin ta'u. Darbuu faa danda'amu. Ejjidha meeshumaa goolii eega. Egaa kan hordofaatiin jirtan qophii addaa kabaja ayyaana masqalaati. Qophii keenya ammoo asuma paarkii Bulbulaa keessatti argamuudhaan kan isin biraan ga'aatiin jirru. Amma dorgomtoonni keenya qophaa'anii jiranii. Onneen isaanii garuu dha'u jetti. Amma onneen dhahachuu osoo hin taane kubbaa dha'uudhaaf yaala. Tole qophaa'aa. Isin immoo irraa fagaadhaa achi. Waan gochuu dandeettan isin kallattii akeekuu ni dandeettan. Asiin deemi mirgaan deemi bitaan deemi jettanii kallattii akeekuu ni danda'u. Haala kallattii saniitiin deemanii kubbicha dhayanii manii galchuu ni danda'u jechuudha. Isinis bakkuma jirtanitti qophii keenya hordofaa nu faana tura. Ayyaanicha ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Taphicha ni eegalla. Qophooftanii? Mul'atu miti? Homtuu? Nama dhiphisa yoo adaare. Tole. Eegaluuf tokko, lama, sadi. Maskin bira ke engal aga galutti yaaluu ni dandeettu. Kubbaa barbaadaa deemaati fidaa kaayyadha. Vale. Serit. Baay'ee gaariidha Dimoonaan kan. Amma fidi kaayyadhu. Fidi kaayyadhu. Kaayyadhu kottu. Kottu as kaayyadhu. Kaayi dhayi. Dafii dhayi si dhufte. Maski barbaadi fuudhi.
sirriitti dhaggeeffachaa deemaa. Achi garagal. Gara beshaan jirutti. Isa booda garan kake fuulduraatti abaddu fuuldura kee dalagan fuuldura kee as cinaacha maskar kabirka harka bitaa Maski. harka bitaa Dapat. Tumura merah. Tumura merah. Tumura merah baay'ee gaarii. Deebi garee keessan biratti nan dhufa. Egaa ijoollee akkuma argitan taphichi xumuramee jira. Maskiin manii galchitee jirti. Egaa taphichi baay'ee bareeda ture. Isinis akka itti bohaartan abdii qabna. Qophii addaa kabaja ayyaana masqalaa sababeeffachuudhaan isin biraan geenya. Qophiin keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Nu faana tura. Ayyaana gaarii.